Akkam jirtu daawwattoota koo ani firoomsa Ayyalaa Uumaa Abdiin jedhama. Wallagga Lixaattidha Wallagga Bahaatti kan dhaladhe. Waan natti toluuf waan ajaa'ibu keessaa naani waa'ee seenaa qorachuudhaa fi macaafa qulqulluu dubbisuun baay'ee natti tola. Kanaaf seenaan Oromoo yookaan immoo seenaan ijoollee kun macaafa qulqulluu seera uumamaatii kaa'ee seenaan Oromoo maal fakkaata amma guyyaa irraattoo eessaa garamitti deema kan jedhu yeroo hundaa keessa koo jira. Kana hundumaa immoo qorree bira gahuudhaaf ilaaluudhaaf kitaaba qulqulluu seenaa garaa garaa fayyadamnee hojjechuutu nurra jira. Kana hojjechuudhaaf immoo gaafachuu qabna, dubbisuu qabna. Yoommoo kana hundumaan dandeenyu ta'e immoo amma yeroon toleera waan ta'eef onlaayinii irraan dhaggeeffachuu dandeenya gurra keenyaan jechuudha. Seenaan uummata Oromoo, seenaan uummata Kuskuun bal'aadha. Kitaaba qulqulluu keessatti nama Waaqayyo gargaaree biyya 127 bulchee Ahashawuroo siin agarra. Seenaa Kushootaa keessatti immoo seenaa mootummaa Kush yookaan immoo impaayera Itoophiyaa kana Israa'eloonni dur Kush jedhanii waamu. Amma garuu Giriik gaafa biyya lafaa irratti mootu fuula keenya sama magaala kanaa eegitee maqaa keenya jijjiirtee maqichi fooyya'ee gara Itoophiyaatti dhufe. Itoophiyaan kana bashaatii hin taane kan Oromooti. Qeerroon baay'een qarreen baay'een namoonni gurguddoon namoonni baratan namoonni hin beekne Itoophiyaan akkana bashaa ta'ettidha kan isaan jedhanii. Jechi habashaa jedhu kun eessaa akka dhufe maal akka ta'e beekuudhaaf immoo utuu viidiyoo kana sheer, laayik, sabiskiraayib, kooment gootanii yaadaan na bira dhaabattanii natti tola. Anis immoo waan an beeku amma dandeettii koo isin gargaaruu waan an danda'uu fi isinis immoo na gargaaruu waan dandeessaniif sheer, laayik naa godha. Gooftaan koo isin haa eebbisu. Yeroo biraa kitaaba qulqulluu fi seenaalee garaa garaa qabadhee nan yaada. Amman dubbisee amman argeerra. Gooftaan isin haa eebbisu. Kanattaan immoo wanti dhufu waan baay'ee jira. Faarfannaan jira, lallabni jira, kadhanni jira, waan hundumaa jira waanta ta'eef seenaa nama barsiisu, seenaa nama ajaa'ibsiisu, seenaa dhokatee jiru. Kitaaba qulqulluu keessa maqaalee lakkoofsa hin qabne jira. Maqaan sun afaan ittiin barreeffame afaan Ingiliffaaf gara afaan Oromootti hiikee guyyaa guyyaatti isiniin gadhiisa. Yookaan immoo jecha isaa dubbadhee jecha isaa barreessee isinitti himuu nan danda'a. Namoonni tokko tokko maqaa baatanii deemu maqaa kitaaba qulqulluu garuu maqichi hiikkaan isaa maal akka ta'e hin beekanii. Fakkeenyaaf yoon isinii kaasee abdii jechuun afaan keenya moo afaan biyya biraati? Afaan keenya yoo ta'e abdii jechuun abdachuudha. Garuu abdii jechuun hiikkaa mataa isaa danda'e qaba. Wantoota akkasii wantoota nama barsiisan waan an sheer isinii godhuuf waan an isinitti himuuf waan an argeef waan an dubbiseerra viidiyoo kana sheer, laayik, sabiskiraayib akka gootan qeerroo Oromoo, qarree Oromoo, nama afaan Oromoo dhagahu hundumaa dhaamsa kootii. Waaqayyo isin haa eebbisu. Galatoomaa baay'ee.